Isa gara naqanii ulaatti qollofan. Dugala isa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaloota eegareedha. Sagantaan keenya akkuma barsiiftetti biyya araan kana keessumaa ajaa'ibata kan qaba. Mariyam Sharmaarkee hara waltajjii meequ takka. Amilee. Eessa dhalatte? Hireeraa dhalatte? Gandaham? Gandaham? Haamatti. Haakima dhalatte. Akkasii seeda. Hara gaafa keenya akkama ganda keessa dhalachaa guddanne akkasiin isin seeda. Ni barattamoo ni dalagattaati? Hin bara. Ni baratta? Barnoota barachuu irratti maaltu si kakaase? Maaltu si kakaase barnoota barachuu irratti? Wanni na kakaase. Maaltu si kakaase barnoota barachuu irratti? Qaraatii qareetiin akkasitti haaqilatee dalagaa dalagfadha. Dalagaa dalagaa. Kana leenca. Qaama kee keessa eessa sirrii jaalatta? Qaama kee keessa? Onnee. Onnee sirrii jaalatta? Bakka murteessitu jaaladhu ammallee bakka murteessitu biyya teenya tana keessatti tujjaara eenyu fa'aadha? Tujjaara namni jaalu biyya teenya keessatti. Nuti hunda. Nu hunda. Allahu akbar. Fayyaa ta'e Mariyaam. Hai. Am miskiinaan ibsaa ture bara. Aboo namni fayyaa qabu hundi tujjaara ji. Khalaas warri nuti miskiin jettanii cinqattan hundi keenyaa tujjaara hin ciqqina. Haya tujjaarri faxara maal nyaata? Tujjaarri faxara maal nyaata? Lukkuu fa'aa nyaata. Lukkuu fa'a. Waan ajaa'iba. Miskiinni maal nyaata? Miskiinni. Daabboo fa'aa. Daabboo kan gubde tan. Daabboo nama gannate fa'aa nyaata. Daabboo lafa gannaqame fa'a. Sunis miskiina hama. Sunis. Duba tujjaarri maal dalagame fakkeenyaaf? Dalagaan tujjaaraa maal fa'aadha? Dalagaan tujjaaraa waan gurguddoo fa'a. Waan gurguddoo waan akkam? Waan gurguddoo akkam? Xaawulaa fa'aa dalaguu. Xaawulaa fa'a. Ajaa'ibaati. Haa dalagaa miskiinaa ta'u. Dalagaa miskiinaa. Dalagaa miskiinaa moo? Sadaqaa kadhachuu. Sadaqaa kadhachuu. Haala bakka. Ati yeroo gad deemtee nama waan haa kanni jennaan miskiinaati. Waan qabdu moo dalagannaan tujjaaraati. Ati diraamaa irratti miskiinaan turre. Ani moo? Diraamaa kam irratti? Diraamaa kam irratti? Yaa abbaa meena sadaqadhaan jenne ati guyyaa. Akkasiin jee. Yaa abbaa meena sadaqadhaa. Na sadaqadhaa mee abbaa. Haala saaraaraa tan ammaa hirriba nama kaasa. Rabbi si haa kennu adeero rabbi si haa kennu. Aamin yaa ilma kiyya. Aamin aamin. Rabbi nu achi booda tujjaara garuu. Tujjaaree achi booda. Alhamdulillah. Gaafa sanuu tujjaaraa bar nu shawwaduu deemte malee. Akkasii akkas taanaa rabbi na baase. Hinaaffaa waan akkami? Hinaaffaa. Hinaaffaa moo? Hinaaffaan ati amma dhiiraa fi dhalaa wal jaalattanii dhiirri dhalaa biraa yoo isa dubbisuu jiru yoo argite isiin taan ni hinaafa. Hinaaffaa waan akkasiiti. Hinaaffaan tun baddu moo gaarii? Hinaaffaan tun baddu moo gaarii? Dugala isa. Dugala isa? Waa heeti wallaahi. Hinaaffaan jiraachuu qabdi daangaan dabriin. Akkasii hedduun heddummaatii hin xiqqaati. Yoo heddummaattees akkuma dheenyi kana dhaga'u jirru wal ajjeesuu fa'aa dhufa. Meeqa? Kanaafuu hinaaffaan jiddu gala ta'uu qabdi. Liqii namni siraa qabu ni jira? Liqii? Hin jiru. Hin jiru? Hin jiru. Namni siraa qabdu? Hin jiru namni narraa qabu. Liqii cinaan baanee jiran. Ijoolleen akkamitti dhalatti? Ijoolleen akkamitti dhalatti? Cimmuun gisee haara dhuftee hakimni dha. Hakima geessanii akkasitti dhalatti. Nama hamachuu gisee jaan waan akkamiin nama hamata namni nama hamachuu? Hin beeku. Hin beeku nama hamachuu. Nama hamachuu beektu? Nama hamatu akkaan dhageenye? Dhagee garuu akka ta'e hin beeku. Akka ta'e hin beektu. Nama hamattee hin beektu ati. Rabbi si barsiisa. Magaalaa fi baadiyyaa kamtu caala? Magaalaa fi baadiyyaa? Baadiyyaa caala. Baadiyyaadha. Akkamitti? Baadiyyaa eeruu qotatanii gurguratanii hin turre caala. Eeruu qotattee harkisee akkasii gurguratta. Ee. Saniifuu baadiyyaa caala. Ee. Warri baadiyyaa. Salaamu alaikum. Isin nu caale gaa. Namni gurguddaan dogongora akkam dalaga? Namni gurguddaan. Namni gurguddaan. Gidee uumaa isaanii duuba waa godhanii ummaan isii maal balleessite yoo jetteen hummaan jette. Namni gurguddaan. Ijoolleen gaa. Ijoolleen namni gurguddaan akkamitti dogongoruu danda'a? Dogongora akkam fa'aa dalaga? Beeku nama gurguddaa. Nama gurguddaa kana ittiin geenye? Baay'ee. Battalumatti jechuun maal jechuudha? Battalumatti jechuun. Tomato kutuu. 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 Battalumatti jechuun kutuu jechuudha. Namni gisee dhukkubsate maal godha? Namni gisee dhukkubsate. Gisee dhukkubsate haakima dhaqa. Haakima. Dhugaati. Haakima dhaquun feene yoo maal godha? Haakima dhaquun fadhu kajee. Haakima dhaquun fadhu jee. Dawaa murateetu fiddiwa takkaan nyaata takkaan dhuga. Dawaa akkam fa'a? Dawaa akkam? Naannoo kuttii fa'aa dhuga. Naannoo kuttii fa'aa? Gixxiin godhu haakima dhaqu jee. Ni qorqodamu maal? Qorqodaadha? Hin beekne. Marfee sodaatan. Sodaa marfeetiif. Naannoo kuttii dhugu. Dhukkubni hamaan haa akkami? Dhukkubni hamaan? Dangii. Dangii. Koronaa. Koronaa. Qabattee bo'ati. Dangii sun fa'aa zallu godhe direedhaa sanatti namni maqaa dangii gisee dhage gara gara gara. Direedhaa dangii jennaan magaalaa feete keessaa gara gala. Zallu godhe dhukkubni sun. Namni qallaan yoo gabbachuu fedhe maal godhe? Nyaata sirrii nyaata foon fa'aa nyaata. Bixxina lukkuu foon harkisa. Furdaan qallachuu yoo fedhe hoo? Furdaan qallachuu yoo fedhe. Ispoortii dalaguu. Ispoortii dalaguu. Akkasitti qallata jechuudha. Nyaatoo? Nyaatoo? Nyaatamu ofirraa dhiisa. Nyaata ofirraa dhiisa. Namni maaliifi nyaata qalee foon qalee distii guddoo sani godhee miskiina nyaachisa? Maaliif? Sadaqaa buufachuudhaaf. Sadaqaa. Sadaqaaf akkasii qalee nyaachisa jechuudha. Rabbiin akka irraa gammadu. Rabbiin akka irraa gammadu. Ajaa'ibaati. Haa namni yoo sagaraa hin seenu jee dide akkam ta'a? Ifi qaba gaa. Numaa seenu yoo jee. Numaa seenu waan sagaraa yoo jee. Dirqitti harkaaf mi'a qoonii sagaraa naqanii ulaatti qullofan. Guyyaa qorqorii moo? Dirqii harkaa mi'a qabanii sagara fiiganiini. Inni yoo fi qabuu danda'e yoo taa'e yoo. Inni yoo fi qabuu danda'e yoo taa'e yoo. Yoo taa'e. Ni danda'a silaa inni? Hin danda'u. Hin danda'u. Inni nun danda'u Egaa. Namni harkaa miila qabee maal bismillaahi. Achiin maal jedhe. Haa nyaanni hedduu si mi'aawu kam? Mulawwaa. Mulawwaa. Waan dhugan keessaa. Waan dhugan keessaa. Fanta. Fanta. Maashaallah. Haa duyda namaa keessa maaltu jira? Duyda keessa maaltu jira? Lafee fa'a. Lafee jira. Haa mana keessanitti maal jedhanii si faarsan? Mana keessanitti. Ummaan na faarsa. Maal jettee si faarsan? Maal jettee? Beeku waan jettan. Hedduudha. Hin qabanne keessa. Keessa hin qabanne. Gisee Maariyaam maan jettuun dhagaa malee gisee na faarsan dhagaa. Keessaan qabanne jechuudha. Haa, waan jibbitu ni hime. Maal jibbitu? Bu'aan. Eh? Bu'aan. Mee dhiisi tasaasan. Waan hedduu jaalattu. Waan hedduu jaalattu. Nyaata. Nyaata. Ajaa'ibaati. Haa, makiinaa akkam fa'aa horte meeti hanga ammaa? Maqaan ni beektaa makiinaa horte keessa? Ee. Kam fa'aa horte? Liivoo. Liivoo. Ta biraa tokko. Makiinaa manaa san. Makiinaa manaa maqaan isii maal jedhama? Xiqqoo. Xiqqishoo? Taa beekta. Hin beekan. Xiqqeenya sii beektaa? Liivoo warraan kalaas. Itoophiyaa jirra. V8 godhee hin beekan. V8? Hayyi. Na korsiista hawwee takka. Na korsiista hin takka. Teessuma hiyyaatiin kore. Anis na korsiista haa. Haye. Kalaas. Hayyi. Hayya. V8 hortee eenyu dhiisuu ni jirti. Hayya. Maarshii meeqa qabdi makiinaan? Maarshii meeqa qabdi? Takka qabdi. Maarshii takka qabdi. Hayya. Ashaangulliitii fi garaa isaa kan feetu? Ashaangulliitii fi garaa isaa kan feetu? Ashaangulliitii. Ashaangulliitii. Roobaa fi aduu keessaa? Roobaa fi aduu. Rooba. Rooba. Beelaa fi dheebuu? Beelaa fi dheebuu keessa? Beelaa fi dheebuu. Beela. Beela feeta? Biddeenaa fi daabboo? Biddeenaa fi daabboo? Daabboo. Daabboo. Gaafa keenya biddeena ture. Ijoollee fi nama guddaa kan feeta? Ijoollee fi nama guddaa? Ijoollee. Ijoollee si fayyada? Wajjin taphaadhaa. Meeqa jira ishii guddaa kun intal gadi hin teessu yaa namni guddaa kun ijoollumarra wayya. Yaa'ii fi naamusa kan feeta? Yaa'ii fi naamusa? Naamusa. Naamusa. Qabbanaa fi hawwoo? Giddu galeessa. Gidduma tana? Ati mee tokko filadhu ati har'a wayyaa qabbanaa fi hawwoo keessa? Hawwaa. Hawwaa. Muhammadul Amin ya jaalallee kiyyaa dhalootaan guutusuu hanga afaan ambiyaa. Muhammadul Amin ya jaalallee kiyyaa dhalootaan guutusuu hanga afaan ambiyaa. Galmaan beeka. Galma beektaa?